humni qilleensaa Itoophiyaa loltoota dandeettii teeknooloojii ammayyaa hidhatan horachuun dirqama biyyaalessaa ga'umsaan bahaa jiraachuu ajajaa olaanaan humna qilleensaa Itoophiyaa Leetinaal Jeneraal Yilmaa Mardaasaa dubbatanii jiru. Loltoonni akkaadaamii leenjii loltummaa bu'uuraa humna qilleensichaatti leenji'an eebbifamanii jiru. dabalatanis muudamni gulantaas kennamee jira. ሰልጣኞችን በማስተባበር ከፍተኛ አስተዋጽኦ ያበረከቱ sirnicharratti ajajaa olaanaan humna qilleensaa Itoophiyaa Leetinaal Jeneraal Yilmaa Mardaasaa humni qilleensichaa dirqamoota ga'umsaan raawwachaa jira jedhan. ለማገልገል ወስናችሁ እኔ ለሀገሬ ሕይወቴን እሰጣለሁ ብላችሁ ወስናችሁ ስልጠና ወስዳችሁ ለፍታችሁ ለዛሬው ወደ ጀግናው ogummaa kootiin lubbuu koo biyya kiyyaaf nan kenna jettanii murteessitanii ifaajee guddaan leenjii fudhachuun gooticha raayyaa ittisaatti makamuu keessaniif baga gammaddan jechuun barbaada. Hojiin misoomaa biyyattiin hojjetaa jirtu rakkoo nageenyaa tokko malee akka raawwatamu taasifamaa jiraachuu kan himan Leetinaal Jeneraal Yilmaa Mardaasaa humna namaa cimsuu fi loltoonni meeshaalee ammayyaa hidhachuun dirqama ga'umsaan baachaa akka jiran eeranii jiru. መንግስት ሁላችሁም እንደምታውቁት በአሁኑ ሰዓት በመሰረቱ የአገራችንን ህዝቦች akka hundi keessan beektan yeroo ammaa mootummaan rakkoolee hawaasummaa diinagdee fi siyaasaa furuuf karoora bal'aa baasuun raawwachaa jira. Hidha haaromsaa haalota rakkisaa ta'e keessatti xumurre piroojeektoota isa fakkaatanis hojjechuuf akka biyyaatti karoorfanneerra. Adeemsa kana keessatti rakkoon nageenyaa haala kamuu keessatti akka hin muudanne ergama keessan ga'umsaan akka raawwattan adaraan jedha. Ajajaa ittaanaan akkaadaamii leenjii humna qilleensaa Koloneel Gazzaany Nagash kabaja biyyattii tiksuuf akkaadaamichi yoomiyyuu caalaa ciminaan kan hojjetu akka ta'e dubbatan. Leenjitoonni eebbifamanis bu'uura leenjii argataniin ergama isaanii kan baatan akka ta'e eeranii jiru.